manner. Please raise up, girl. Perform your responsibility. You are right hand of from Australia. You can change the current issue. If Kenya is falling down, Omia is calling you. So stand up, girl. Stand up. Jala bobba afgal misani Kini saati jiran kapso wal jara Sabasani vjejala tan lupu kani Vishinche na jirra jenna kero dani Bobadi na jala bobba afgal misani Kini saati jiran kapso wal jara Sabasani vjejala tan lupu kani Vishinche na jirra jenna kero dani Suna jirra kero Kero, Rifensa gogoga karorana damani Soli silafus legurmu shamarrani Palma firi sular kan waljarani Shamarrani nafne dubartum madani Rifensa gogoga karorana damani Soli silafus legurmu shamarrani Palma firi sular kan waljarani Jala bobba afgal misani Fini saati jiran kapso wal jarani Sabasani vjejala tan lupu kani Sinche na jirra jenna kero dani Quiero, ya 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 quiero,
Shamarrani nafte dubartummaadhaani Rifeensa goggogaa karooraa naadamani Sunii sillaafisnee gurmuu shamarrani Falmaa firiisuudhaaf kan wal jaarani Barataa barsiisaa shamarran dargaggoon Lukkuun laman duutu jechuun dhaadatani Itti fuufan falmaa bakka iyyuu ka'ani Oromiyaa wal ga'ee gamtaan qeerroowwani Fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota shabboo miidiyaa jira jirtu isiniin jechaa ilmaan Oromoo gaarraan tanaa aktiivistii gadaa hundeetii wajjin dachaanee jira. Baga guyyaa kana geessan isiniin jechaa akkasuma aktiivistii keenya gadaa hundee asitti argamu keetiif guddaa galatoomii welkaamsiin jenna gaasumaan daawwattoonni keenya gaasii beekanii daawwattoota keeti dubbisiin gaayii gama haasa keenyaa dabarra. Har'a wanni asirratti aannee bukaa na beeku jireetuma yaada yeroo dheeraa fuulletti deddeebi'ee jira waan ta'eef wantoota mari'achuu qabnu hojumaa mari'anna jechuudha. Waan kaafnee irraa mari'annu mata duree qabannee dhiyaanne kanarra dhaggeeffattoota keenya biraan ni geenya. Tolee galatoomii gadaagaa akkuma beekamu guyyaan lamaan kun guyyaa akka malee gammachuu uummata Oromooti akkasumas gaddaas gammachuus of keessaa qaba guyyaan waboodhaa kuni. Egaa mee ati Oromiyaa keessatti akkasitti waboon gartee sodaa tokko malee gaafa kana kabaju alaafi keessaan uummatni Oromoo wal quba qabaatee guyyaa kana kabaju wanni akkanaa yeroo kanatti ni ta'a jettee yaaddee ni beektaa akkasuma gammachuu akkamtu sin dhagahame gadaa. Ajaa'iba! Guyyaa sun beektaa anaa fi gammachuu mana kana keessa gadi bahee namatti nan dhagahame. Akka ajaa'ibaa kanatti ture na biratti gammachuun guyyaa sana. Keessa daran guyyaa waraana bilisummaa Oromoo kabajachuun keenyaa waan guddaadha. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana rakkina hammeenya dhukkuba koovidii kana cabsee uummata isaa fuulduratti namoota isaan biraa wareegaman jaalleewwan isaan kalee dhaban bakka tokkotti yeroo isaan baanii uummata Oromoo fuulduratti akkas dhiitanii alaabaan kuulamanii dirreedhaan huccuu wayaa miliitariitiin akkasitti bareedanii gaafa isaan baanii dirreetitti namichi isa leenjisu jaalmarroo nafxanyoonni sagal ajjeessaa ooltu sanii akkanatti yeroo isaan uummata fuuldura dhaabbatan dhugaan sitti himaa godoo sangaa qabaatte yookaan kilaashii harkaa qabaatte dhugaa isaa turee guyyaa dheengaddaa dhugaa sitti himaa ammajjiin darbe kun ammajjiin 2020 takka xachi seenneen tun. Anaaf gammachuu daangaa hin qabne akka ilma Oromootiitti guyyaan sun. Guyyaan sun maaliif yeroo kana keessatti waraanni adda bilisummaa Oromoo hin jiru. Qawwee boojinee jirra, ajjeefnee jirra, balleessinee jirra, marroon du'ee jira jedhee muummichi ministeeraa kan biyya Itoophiyaa kana bulchaa jiru yeroo gadi bahee uummatatti akkasitti kijibaan daangaa hin qabne yeroo inni sobu, sobni isaa sun immoo waraanni keenya nu mirkaneessee cabiinsaa fi Jaalala isaanii qabnus nu ibsee kaayyoo itti jiranis uummata keenya biraan gaanii kun maal agarsiisa? Sabboonummaan lolaa jiraachuu isaanii agarsiisa waraanni keenya. Waraanni keenya tokko nama tokko isaan ajjeefne jedhanii diina qabanii of jalatti ajjeessanii waraana Oromoorra hanga tana namni sharafame illee jiru, hamni kana hin cabe illee jiru jechuudha. Kaleessa waraana Oromoon gargaaru Oromoon har'a xiyyeeffannaa qawwee itti biisanii leenjii gahaan xuubanii baasanii. Kuni maal jechuudha? Jabina agarsiisa uummata Oromootiif. Abdii horachiisa si galee diinni rifata jechuudha. Qawwee isaan qabatanii akkasitti walirraa fuudhanii haasaa jajjabaa isaan godhan sun. Anaaf akka ilma Oromootti diinni guyyaa san surree buusaa mana keessatti albaatii fixachiisaa oolan. Sababni isaa gabbaanii dirree qullaa irratti kabajatan bakka diinni argutu jechuudha. Akka aadaa isaaniitti wal ga'anii muka odaa jalatti jechuudha. Taa'aniiti hayyoota, beektota, wanta barbaachisu guutuu isaa. Kan dhaban jaallan yaadatanii erga fixanii walaloodhaan
keessa isaa quuqama isaanii baafatanii hayyu dureen leenjisaa waraanaa jalloo yeroo kana keessatti yeroo inni gammoojjii meeqa keessa bu'ee ganna 17 guutuu isaa keessa darbe guyyaan sun galmarroon anaaf wannan ani argeen beeneen agarsiise jechuudha dhaloota qubee kana keessa dhugaan sitti maal. Kana keessa alaabaan isaan rakkatti alaabaa akka wannootti ilaalan yeroo baay'ee alaabaa kana mootummaa naannoo Oromiyaa irra gabbaa'ee dubbachaa ture dhiyoo kana. Maal jedhaa? Alaabaan kun alaabaa rakkina qabduu, alaabaa jirree, alaabaa sobduu, alaabaa maali jedhan sun qeerroo fi qarreen biyya namaa keessa jiran agartee abdii horatanii dhaqanii leenjitti makamuun isaanii jirra biyya abbaa ofii abbaatu kabachiisa jechuudha murtii galanii. Leenjii fudhata. Leenjii akka guyyaa lama leenjisanii miti. Leenjii jajjabaa ta'e kan addunyaa irratti akka Naasir Mandeellaa fakkeenya Taaddasaa Birruu gaafa leenjisu. Fudhatee leenjise biyya caba Oromoon cabsitan argina. Jarri kun har'a marroo waggaanna 17 guutuu muuxannoo qabuu fi gahumsa leenjii qabu guddoo irraa hin qusanne, guddoo kafaltiin barbaanne, guddoo beekumsa qabu irraa hin qusanne fuulduratti achi dabarsuudhaaf jecha uummata Oromootiif kubbaa guddaa tokko ofirraa kaasanii gatuu hin dandeenye bira kaa'e jechuudha deengatti. Kuni uummanni Oromoo fakkeenya biyya keessaa biyya alaa ta'anii yeroo dhukkuba COVID-19 kanaan zuumiidhaan wal ga'anii gammachuu dhiitanii ilaalchanii akka malee gammadan dhugaasitti himaa. Kun maal agarsiisa? Gargaarsa waraana bilisummaa Oromoo kan gargaaranillee Oromoon daran kaleessa waraana bilisummaa Oromoo baala mukaa nyaatee dhagaarra ciisee quuqama danda'a. Har'a garuu Oromoon waan sabbata ofitti hidhaterraa hiiketti ni gargaaraa jira. Biyya kanarratti ati maal jettani? Kanuma jedhama. Uummanni Oromoo waraana hammana gahu kana bosonaa qabaachuu itti amanee jira yeroo duraatiif jechuun ni quba ni qabanii harkanii akka irraa kanatti ifan ifatti ba'ee fi. Akka mataa kootiitti shakkii na keessa ture. Yeroo waraanni biliyyaan kunuma jira. No, sibiila yoo miti bara nama shakkii itti guutee gadi ba'ee waraana bilisummaa Oromoo maqaa dha'u iyyuu kan sodaate hedduu jira. Guyyaa dheengaddaa garuu uummata dhiisu uummanni Oromoo gabrummaa jala waan jiruu fi arguu hin danda'u. Diinaa wal waxala waraanni daangarra deemee biyyattii san diina isatti dhukaasu ajjeesee agarsiisa. Garuu dirree qullaa irratti jireenya kiyya keessatti waraanni akkatti wal ga'ee naamusaaf kabaja aadaa isaa eegee ayyaana kabajate argeelleen beeku. Waraana Abashaa fakkeenyaa yeroo isaan ayyaana isaanii kabajaa turan jeequmsaa fi eegumsi jabaan akka ture. Nama takkaallee sodaan qawwee qaban lafa kaa'anii aadaa walitti dhufanii dhiichisuu barbaannan dhiichisanii wal dhaga'uu barbaannan wal dhagaanii tokkummaadhaan immoo wanni isaan achitti gaggeessan sun fakkeenya guddaa ta'an namoota biyya hin qabnee fi dhugaan sitti hima. Asirratti kaleessa intarneet irra taa'anii waraanna bilisummaa Oromoon jiru jedha. Kaleessa kallaa uffatanii dhiyooma kana namoonni meeqa qawween qaban Oromoon qawwee irraa hiikamee jira. Oromoon hidhachuu hin danda'u. Oromoo waraana leenjisee lolchiisuu hin danda'u. Dhugaan sitti himaa rabbiin saba gabroome tokko nama jabaa goota tokko dhalche. Goonni kun jaalmarroo dhalche. Jaalmarroon immoo kumaatama of jalatti dhalchee jira. Naftanyaan maal goote? Jaarraa 27 guutuu Oromoo walirratti itti daddarbuun ilmaan Oromoo biyyootitti haraa turan. Har'a garuu jaalmarroon yoo du'e sirni marroon ijaare kun du'uu hin danda'u. Sirna ta'ee jira marroon amma Oromoodhaaf. Isa kana keessatti warroota kalee fudhachuu dideef suuraan amma argaa jirtu kun laphee uummata hundaa keessa seenaa jira. Haasofni jaalmarroon kaleessa godhe laphee uummata Oromoo miliyoona 60 keessa seenaa jira. Inni kun hayyuu fe'allee hoo dhabamsiisa sirna marroon amma ijaaraa jiru kan dhabamsiisuu hin danda'u mootummaa Itoophiyaa. Kaleessa namoota meeqa suu kanaa? Poolisiin Oromiyaatillee nama maali abdiin isin mootummaa kanarraa kutte akkuma beekamu gama waraana bilisummaa Oromoo yaa'aa jiranii. Maali isaan abdiin isaan mootummaa kanarraa kutanii maal abdatanii gama waraanaa yaa'aa jiran Oromiyaa garaagaraa keessaa akka waraana wobootti dabalamaa jiran harkaa jira dhagaa jira. Mootummaa kanarraa waan isaan abdii kutatan beektaa? Mootummaa kanarraa mootummaan kun afuufaa ta'uu argisiise amma yeroo kana keessatti nama. Biyya bulchu ta'ee waan isarraan eegamne tokko saba kan gadi cunqursee ajjeesee kan hidhaa keessa kaa'ee mirga namaa sarbee immoo saba hafee immoo kijibaan akka jiraachisu agarsiisa jechuudha. Waraanni gabbayee qaanessa jechuudha. Kan maal jedhee jaalmarroo achirratti yoo haasaa isaan dhaggeeffatteeraati. Kaleessa
achi wallagga kessa bicha satti fakkate kuta oromia kuda takka kessa yira waranni bilisuma oromo yero kana kessa isa kessa yu finfinne jalatti sin etini lolla harraje finfinne jalatti si qewanni beru amma akki momma rajru wan inni radema jiru kana cabsuda finfinne jalatti galu de maje de choranne bilisuma oromo kana mo kangau ummanni qawwe tibitudan won todo sisum hala dadda mi jesam jerechu ummanni motum ha do gabbaye afam fi emi e pateka duri debi oromo kes lappe cabsun dando sababni sa oromon dandi digoru fi wan itigoru wate jerechu motum ma kana mo akamale rifatu kes se jallikun jalmaron jechu sababni sa injiru jeri ajese gizetorba ajesela gizetorba nam ajeso yechu nam lubbud anjiru biyotitti dabalu jechu nam sabisati iga kavale enyumma isa cabse gavrumma kale oromo ratti debi elabse ilman oromo manatti gurajiru kun injiru jallikun jechu oromo dab amantumma dabame oromo malje gavman kana dubachu dalqab kijimni wayane video kale salle ke sawani haramen gatamnef kijibu adawan godatani fakkenya oromo safu sodata jecha safu jet jalmarona kesa kana gabbay media na hasase dubachun danda ature akani rifatu safu bek uma bek duda bek motumma biyu bulduta egaru kijiba harkati cabse warani bilisumma oromo amajitoko barakuma lamab didami takatti sena injir agasi sechura motumma biya kana jet ana magada malla fakkati jalmaron duye wanni de debiani janif akuma bekamu abiyi namni ilman oromo fikisisa jiru naftanyada to naftanyana ka jalmaron duwan barbaduf de debitet kuda qabde nu ajjesi jechani jirti warana abiyi gizeni terge marro warana abiyi asin debisu akuma tambisa jechura fala wallalaniti jira naftanya kana burjaje sudaf garte akajeru kun kokket dibachu wan jiranef due jani male akajal maron hinduin isan ille nos mobe khani jecha jiran na fakkat akakhotit no mal beta asrelali aiti create gotetin adunyan akana garretti ummata oromo chorote subjecha gochota ciccima goda jiran kijiba fakenya motum televijini motum man yada tindabar sun gabbaye ni siyo jete ummata timu jechu salpi na beke kana namato ko fakenya namu indo du ayetu namichi lupu unjuru kun fe gafa sibira go yo namasan argito ati atikani budda na sinjechu re chura nama ku ilma nama kan ma lupu de barsa olta jechu ati sababu to komale ajisa jirta jechu ati yakama da jechu atarki ke harka nama igati jechu ati qabenya saba sama jirta jechu enyumma oromon olbay falmat akamirge san falmanne ku hamsa de enta jechu ramul ata jechu serri biye sankesa takandalen agar sisa jechu nama mirge sa falmat sila bakketul fama egum satul fama adiemsa akata sera her biyesani godo kandala gutai teso takar linta anisla falmani biyesamwa tani qabachun ni danda malifi yadasani tamanu qab umata biyam bakesa jir waliti gurani galta yerosan teso takar tenya walin qabsom fashion ni qawwe darbe jedet umata oromo ra qawwe hi umanni oromo mo jalala warana bilisuma oromo qabutta garsisa jeramutuma kanat sababni sa inni takar rahi ko garsis kuma tama hit akise tagar sise lenchi oromo da kanto kicha oromo rabbi lallabe sigale me yero khanatti ga umman oromo mal akanu akaisab godu abdirani qabama yero khanatti so qabson tunga hangatar kanfatani fi bakkatti dabbatani fi bakka irani genya jani manaba hanqabdi akuma be somnu ti qabsoino hato humale yero amfilanna khana duratti addib le summa oromo wabonna ma soswa jirtu tun mal fanu fi arkam safety jeti kan manni oromo abdira qab watakabe ki gabruma kana ke sabab watakanu barbajis filannon ummata oromo da takka qofata ejira yero kana ke satti sababni isa filannon kuni takka katae yero amma kana ke satti bekan oromo wallalan oromo man hita ke sajer warani bilisumma oromo har am biliso majede qabso ke sanjiratu adiyam sak qabso ke satti sirna kana qabsu danda ajede itamana bakka sirna kana qabsu fitti demu timmo yero isan dukasa itti dukasa turasan dukasa kana itagar sisu hidate qerof qarren igatti kafala jira yettu
eenyutti gare dirqama nama kenne godhan ta'in dirqama oromummaa fi dirqama dhuqama saba isaa qabu lammiin biyya namaa keessatti baqatee jiru gungummii waraana kanatti makameetiin leenjii fudhataa jira. Gabrummaa keessaa bahuuf tulluu gaara san bahuun duratti waa'ee tulluu san bira gahuu yaaduun baay'ee barbaachisaa beekta. Isaan amma kan yaadan oromoo cabsuu yaadan malee oromoon qabsaa'eetii sirna kana hin cabsaatiin amanan. Oromoon immoo waraanni amma hidhame kun kaleessa fagoo qawwee hidhatee irraa hiikkatee ittiin waraanaa ture. Har'a garuu ta'ii waraanaa jiran olluma isaa taa'ee fagoon ta'een oromiyaa bal'oo keessa taa'ee har'a qabsaa'aa jira. Kun bilisummaadhaan yuusaaf kaleessa eessa ture? Daangaa biyya oromaarra ture? Ertaraa keessa deemaa ture? Har'a garuu handhuura oromiyaa keessa ta'anii fundura taa'anii nyaatanii dhuganii itti sirbaa jiran har'a. Kilaashii akkatti hidhatanii deeman itti agarsiisaa jira. Leenjii akkatti cuubamanii leenjifaman itti agarsiisaa jira. Jaalmarroon akkatti jaalmarroo dirbaadha. Kaleessa maatii isaa qabanii rakkisaa turan. Wanni inni waa'ee maatii tun dubbanne agarsiisa jirta yoo ta'e eegale. Wanni inni dubbataa ture kalee fagoo qabsoofna har'a garuu bobaa jala galle Finfinnee jirraa jedheen. Eenyuudhaan jira sirna mootummaa kana oofuun jedhaa jira jechuudha. Inni sirni mootummaa kun TVVN godoo gabbayee kan hin cabsa jedhe. Cabsuu hin danda'u kan na uman. Maaliif sababni isaa jaalmarroon eenyu guddisaa jira? Waaqofaa jaalmarroo fa'aa guddisan. Jaalmarroon immoo sirna kana jalas dhaloota qubee guddisaa jira. Dhaloonni qubee kun immoo sirna kan adeemsa keessa cabsee baasuu danda'an diinisii akkuma kanatti itti fufee jechuudha. Yoo gaafa ibsate qeerransaa eegee qabnaan gaafa garuu ijjatti bada. Inni amma eegee isaa qabatee jira sirna mootummaa nafxanyaa kana. Sirna kana cabsuuf yookaan sirna kana karaatti hambisuuf kutannoo fi murannoo dadhabbii dhuqama san keessaa bahee sabboonummaan Oromoo fi Oromiyaa itti mul'atee jira jechuudha. Ifni xiqqaan kan dukkana keessaa itti mul'atee jira jechuudha Oromiyaadhaaf. Isa kanaaf jaalmarroo bichaa irratti ilaaluun qabu ammallee beekaan Oromoo, wallaalaan Oromoo, gargaarsi nama na jaalladhu jedhamu illee miti aan ta'uu qabu. Nama bilisummaa barbaadu qofa irratti hundaa'uu qabu. Nama Oromiyaa barbaadu qofa irratti hundaa'uu qabu. Lafeen kilaashii itti deeffattu diina keetitti waan biraatti fi miti. Yoo tooftaan siyaasa sanii cabsuun kaansariin biyya san keessatti awwaalame hayyoota Oromoo kumaatama nyaate seenaa Oromoodhaan dhoqqeedhaan laaqee itti balleesse hunda baasee itti agarsiisuu danda'a dhaloonni kun kanatti nama naanna. Sababni isaa kaleessa amantiin kun akka keessatti uumamu godhee beektaa? Yaa tufuufi. Anis beektaa uummatni Oromoo amma waggaa afur akkana dura waraanni mee waboon eessa jira jechaa turan. Sooka irratti duulaa turees ni jira. Amma akkuma waliigalaatiitti uummanni Oromoo waboon akka jirtus arkee kanatti ammoo gargaarsaan cinaa dhaabbachuu habilisummatti amanu akkuma tiree fudhate san Oromiyaa walabummaa Oromiyaatitti amanu har'a waboo ijaan arku sanatti amanee cinaa dhaabbatee humnaanis taatu diinagdeenis taatu beekumsaanis taatu kallattii maraanuu cinaa dhaabbachuu qabanii akka kiyyaatitti itti dabalata yoo qabaatte asaa biraa dabarra. Dabalu beektaa kaleessa daadhii agartee abjuun obaasan jedhee walaloo mucaa tokko achi keessa dhiyeesse tokko akka malee na dinge jecha jabaadha beek barsiisaa mucaasu. Waraana bilisummaa Oromoo keessatti warra turan warra gantoota ta'anii warra dhaaba keessa turanii gananii diina jalatti hiriiran tokko tokko maqaa namaa kaasuun barbaadu miidiyaarra jira. Garuu warra dhaaba kana ganee fi warra seenaa dhugaa kana gane gaafa Oromiyaan bilisoomte kana lama qaanee waraanni Oromoo amma guyyaa majjii tokkoo kana ka qaaneesse namoota kumaatama qaaneesse. Sababni isaa namoota dirree keessa waraanni hin jiru jedhanii sirbaniif baheet kabajee agarsiise. Hidhateen qabu jedha. Hidhannoo qabatu waliin gabbayee itti agarsiise. Uffateen qabu jedha. Uffannaa qabu waliin gabbayee itti agarsiise. Nyaatee hin jiru jedha. Namicha isa nyaachisu waliin galata himuudhaaf gabbaye waraanni bilisummaa Oromoo jaallan bichaa miti yaadachuu gabbaye. Inni kana keessatti gantuu fi hattuun galma hin qabu. Oromiyaan kan bilisoomtu nama dhugaa baatee deemu qofaan maal jedha jaalmarroon achirratti baay'ina namaatii mitii jedha. Baay'ataniif waan akka godhuu hin danda'an yoo xiqqaatan yoo garuu istaandaardii isaa eegan nama miliyoona tokko cabsuu dandeessa yoo sammuun kee akka malee itti hojjeta jechuudha. Sigalee isaan amma baay'ina namaa agarsiisuudhaaf akkasitti gadi baafne argame kan gabbaasan. Hin jirra nu argaa miidhagoo ta'an saba keenyaa jirra. Fakkeenya fudhadhu
raayya ittisa biyyaa Oromoo godhuuf namoota baay'ee yeroo baay'ee irratti akka ittisa biyyaa ijoollee teenyaa jechaa ture. Sirna nafxanyaa baataniiti ijoollee teenyaa dhiiga keenya qabu. Garuu sirna nafxanyaa jala hiriiran. Ijoolleen kun garuu sirna Oromoon barbaaduuf, kaayyoo Oromoon barbaaduuf, lafee Oromoon barbaaduu irratti cabaa jiru. Lubbuu ofii itti kennaa jiru jechuudha. Inna kana keessatti hubachuu qaba Oromoon. Ijoolleen raayya ittisa biyyaa keessatti haatu ijoollee kana ta'uu hin dandeessu. Ijoolleen kun immoo isiniif jaannata dachee Oromiyaa kana bilisoomsu. Qahee Oromoo ta dhiiga ta'e kan hambisu jaarraa heddullee fudhatu. Qabsoon Oromoo akka salphaatti bira hin ga'amne beekuu qaba Oromoo. Bilisummaa bira ga'ee firii godoon godhatiin karaatitti hambise. Bara qeerroodhaan qabsaa ture, bara dhagaadhaan qabsaa ture san yaadachuun baay'ee barbaachisaadha. Bara kana bara qawweetiin hidhatanii lolaniidha. Bara faashinni qawwee darba jedhan san faashina san deebisanii agarsiisanii biyya ofii dhaanata. Biyyi addunyaa kanarra afaan kadhaatiin xalayaatiin bilisoomtan jiru. Biyya san keessatti namni balbalatti dhaheen na bilisoomsa jedhellee hin jiru. Dhiiga ofiitti kafalee lafee ofiitti cabseet Oromiyaa naa barroofti jedhanii jaallan barsiisan. Ijoolleen baratan kun immoo leenjii fi cuubamanii agartee diina akkatti cabsan. Maal jedhee qophiin kun dhumnaan bakka itti deebitu beekta jedhan jaalamarra bootaa jira jechuudha. Akkatti lolan beekan jechuudha. Bakka diinni nyaatu beekan jechuudha. Isaan nu caalaa argu. Nu asii isaan arginaami. Isaan nu caalaa waan Oromiyaa keessa deemtu quba qabu jechuudha. Kanaaf sabboonummaan Oromoo hagana guddatee argamuun isaa anaaf gammachuu guddaadha. Eenyumtu haamatu? Hamattuun galma hin qabu. Eenyu haa didu? Namni didee gargaaruu baatus har'a gargaarri isaanii Oromoo saba bal'aa miliyoona 60 karra hundaan waan qabu ijoollee ofiirraa dhiisee gargaaraa jira. Beela kalees gommaa nyaannaa jedhe. Gommaa nyaaturraa baanee har'a quufnee utaalaa jirraa jedhe. Kun agarsiisu jechuun bilisummaan Oromoo kan adda bal'eeti. Galatoome. Akka gaariitti nu ibsite. Marroonis waan qalee inni haasees harkaatiin turee gammachuu fuula isaatirraa mul'ata. Gammachuun isaa gammachuu hartuu akka taatuuf uummanni Oromoo akkuma harree fuujee kallattii maraanuu cinaa dhaabbachuu qaba. Gadaa akkasuma meeggama biraa dabarra. Akkuma beekamu egaa Daaneel Kibrat musliimni baduu qabaa jee kan dubbachaa ture namuu ni yaadanna. Dhiyeenya kana masjiida illee dhawanii turan naannoo Tigraayitti masgiida guddaa seenaa qabu ka'uuriin turaa jechuudha. Mee kaayyoon jara kanaa maali? Wanni isaan amma amantiitti as deebi'aniif. Akkasuma musliima balleessuu ni danda'anii. Nama zaayira rafee ganama sireerraa ol ka'eetiin balleessaa bula jedha biyya guutuu jetta. Musliima balleessuu jechuun har'an jalqabame. Yaanni kun iyyuu kan ka'aa ture har'aa miti. Dhugaas hima. Yaanni kun jaarraa hedduu. Musliima balleessinaa, musliimni akkanaa, hamatuu fi ka balleessuu fi xiyyeeffatu kumaataman jira. Amantii hubachuudhaaf godhoon taane amantii abbaatu jabeeffata. Amantii poolitikaa keessa seenu. Har'a isaan maal barbaada? Negatiifa fiduu barbaada. Oromoo karaa ittiin burjaajessan barbaada. Karaa adda addaatiin. Wanni isaan godha dhaqa mana amantii tokko balleessaa jedhu. Yeroo kana keessatti mana amantii tokko yoo balleessa jeequmsa akka biyyatu urmii dheereffata jechuudha. Mootummaa kana urmii dheereffata jechuudha. Siyaasa mootummaa kanaati. Kanaaf uummanni Oromoo burjaajaa'uun qabu. Wanni firii harkaa qabu kana qabu jabeeffachuu qabu. Isaan maal godhu? Dhaqaatii Oromoo qabeenya isaa tokko barbadeessa. Oromoon gaafa fuula garas deebifate inni waan biraatti itti bobba'a jechuudha. Waraana isaa leenjii kanaan wal mormuu deebi'uuf fuula garas deebisiisa jechuudha. Musliima har'a asitti fakkaate urmii koo guutuu ani urmii haga keessa jiru kan guutuu isaatti rakkoo musliima guddaa dhagaa ture. Yeroo adda addaatti Finfinnee keessatti, Adaamaa keessatti, bakka adda addaatti magaalaa gurguddoo keessatti dhiibbaa guddaatu jira. Mana amantii dhaqaniitu akka sagannee yeroo adda addaa kan godhantu jira. Ijoollee musliimummaa ta'uudhaaf mana hidhaa keessatti kan isaan dararaa turan kumaatamatu jira jechuudha. Waan ijji kiyya argee fi waan seenaa viidiyoo waraabamee jiru jira. Kana jechuun maal agarsiisa? Musliima irratti waan isaan xiyyeeffata. Uummatni musliimaa kan Rabbi sodaatu nama dhiisee muka lafaa biqiluu yaadu jechuudha. Ilma musliimaa tokko irratti yookaan mana masgiida mana Rabbi gubu jechuun mana Rabbi balleessu jechuun ofii baduu jechuudha. Mootummaan kun. Yeroo kana keessatti kan ilaalu qabnu wanna siyaasa inni ajandaa achi as darbatu nuuf hojii ta'uu qabu. Inni kana keessatti jechuudha. Lafti nuu itti ajandaa qabaachuu qabu. Balballi Oromoo miliyoona 60 bineensa keessa deemaa oola. Bineensa keessa deemu kana hambisuuf waraanni bilisummaa Oromoo bichaa miti kan hambisuu danda'u. Kijibaaf daldalaa gamaa gamana dubbii baatee deemutu jira. Fakkeenya ijaarsi Oromoo 8tu jira. Takkata Oromiyaa keessaa quba qabu. Takkata ganda keessaa dubbii guuru. Takkata Itoophiyaa dullattii tana keessaa dubbii guuree tan mootummaa biraan ga'utu jira. Inni kun ajandaa nuu ta'uu hin qabu.
hayyuun keenya akkamitti isiin biyya keenya akkamitti kabajiin oromiyaa sirna nafxanyaa jalatti kufte akkamitti deebinee lafa itti goona dhiiga dhangala'aa jiru kan akkamitti dhaama qa'ee oromoo fi haadha oromoo bo'aa jiru turan boo'icha irraa akkamitti baama waraanni fakkeenya sii ta'ee jira namni biyya namaa jiru qabeenya godorraan qusan beekumsa godorraan qusan bakka jirutti taa'ee inni bichaan na bilisoomsan gahaa miti yeroo bara chaaptaraa keessa yaadachuu ni danda'ama. Namoota meeqa fixanii biyyootitti dabalan diinni jechuudha. Oromoo meeqa garuu waraana bilisummaa oromoo fixuu dadhaban agarraa qabsaanii jechuudha. Sirna oromoo cabsuu dadhaban kaayyoo oromoon deemu kaayyoo adda bilisummaa oromoo cabsuu dadhaban kuni maal agarsiisa jabaa ta'uu agarsiisa sabni kun. Saba kanammoo sabni oromoo takka qofa kumaatama ta'uu hin danda'u. Oromoon kaabaa kibbatti bahaadhiyaatti musliimii kiristaanaa wal jaalatee jiraata kiristaanni musliimii hammatee jiraata wajji nyaata walirraa fuudha waliin jiraata walii hirmaata waliin hola. Wanni inni qabu cufti walitti hidhata. Haalli jireenya uummata keenya kiristaanni fi islaamni wal dhabeen beeku. Amantii isa kan balleessuuf uummata walitti buusuu kan barbaadu mootummaa dubbii gingilchaan baatee ollaa walitti qawwee rasaasan wal nyaataa jiru kana jechuudha. Isa kana Oromoon ofirraa eeguu qaba. Eenyu ofirraa eega? Namicha musliima balleessa jedhee achi as ba'ee dhufu yoo jiraate ofii baduuf deemaa jechuudha. Namicha murteeffatee ka'ee jechuudha. Maaliif ibiddi gaafa. Margatti qabatu beekta kana yoo dhaamsite santu labuuf har'a akka waraana bilisummaa oromoo kana seen akka qabsoo oromoo kana seen musliimni lubbuu itti dhaaba amantii isaa nama caalaa lafa kanarra jiru waaqa tokkicha sodaata jechuudha waaqa inni sodaatu san immoo harkaa tuquma taanan jijjiiran qabne itti kafalaa jechuudha ani kanuma jedha. Galatoomi gadaa dhugumatti bareechitee lafa nuu keessee anis dabalata waaniin jiru wanni kun waan tokkummaa oromoo diiguudhaaf hojjetaman malee jibbaa musliimaa qofaa miti. Oromoon kiristaaninis yoo tuqame waaqeffataanis yoo tuqame gartee amantiin uummatni oromoo qabu hundinuu yoo tuqamte bakka takkaa ka'ee waan kana dura dhaabbachuu qabaan jamaalii fi akka nama musliima jibbuu fakkaatanii musliima irra duulanii uummata kana waliin fixanii tokkummaa oromoo waan diiguu deemaniif uummanni oromoo kana nu caalaas beekaa ammoo akka yaadataniif bareechanii beekuu qabaniin ja'anis. Egaa yaadata kanarratti yoo yaada dabalataa qabaatte akkasumas gama biraa dabarra jechuudha. Ilaaman qeerroo qarree biyya namaa keessa jiru. Yeroo adda addaa sooshaal miidiyaa kanarratti kallattii adda addaati waan adda addaan arga. Sirna nafxanyaa kana namni deeggaru harka tachi qabu haa dhiibu. Maaliif nama jaalattu tokko yoo jaalala qabaatte jala deemta. Yoo jibba qabaatte immoo ofirraa funyaan qabattee irraa garagartaa jechuudha. Mootummaa kana Oromoo fuula irraa jijjiirratee jira. Amantii kee si jabeeffata. Balbala biyya teetii situ eeggata. Ilma sirraa du'ullee si kabachiifata. Isa kana keessatti nama inni achii ba'ee akka kaleessa. Namicha kaleessa asitti Oromoo faallaa mormaa deemu qabateetiin Oromiyaa bilisoomsuuf Oromoo jijjiiruuf deemu yoo ta'e nama abjuun siree rafeetiin ganama hiikkatuu dadhabe ta'a jechuu Oromoo kanatti amanuun qabu. Har'a musliimni Oromoo biraa rakkoon qabu, kiristaanillee islaama biraa rakkoon qabu, jarri lachuu obboleeyyan rabbi akka biyya isaan irratti isaan uume wal kabajanii jaalalaa wajjin jiraata. Gamtoominaan mana wajjin ijaaru, loon wajjin bobbaafatu wajjin galu sigalee kanaafi. Har'a biyya namaa keessa warri jirtu burjaaja'uun qabnu miidiyaa illee ilaaltee burjaaja'uun qabnu miidiyaan isaanii haqa naasa'u dhugaan sitti maal takka haqa hanga miidiyaan ala kana saatalaayitii irraa dhoggame haasa'u miidiyaan mootummaa harka jiru saatalaayitii irra jiru hamma firee xaafii dhugaata kan dubbatu sababni isaa dhugaa ilma namaa awwaala seenaa ilma namaa awwaala qabeenya ilma namaa awwaala dhugaan jirtu tan ammoo hin jirtu jedhee fakkeessee kijiba dhugaa fakkeessee sitti dabarsaa jechuudha kanammoo sii bu'aan qabu ilmaan sirraa galaafata. Lubbuu kumaatama itti dhabsiiftaa jechuudha. Qabeenya itti saamsiiftaa jechuudha. Biyyallee itti argamsiisuu hin deemtu jechuudha. Namni dhugaa barbaadu yoo dhugaa irratti of dhoge qofaadha. Namni karaa itti deemu san yoo beeku daandii irra deemu san irra konkolaataa kamtu na dura deema jedhee ilaaluun dura barbaachisaadha. Godoo itti deemee ilaalin dura keessa seenee bukeessuun hin barbaachisu. Kana jedha. Mi'a sumaan gadaa gaarii otanaa asirraa dubbachaa turre rakkinni kun hin dhaabbanne gaayyoo rakkoon dhaabbatte malee dubbachuu hin dhiifnu. Waggaa lama geenya gaa waggaa lamaaf yaanaa gaa mana hidhaa Suud Arabiyaa keessatti kan ijoolleen ilmaan Oromoo kumoota dhibba hedduudhaan dararfamaa jirtu. Rakkinni biyya Suud Arabiyaadha akkuma beekamu yeroo qabbantii dhuftees hedduu hamaadha hedduu nama hamaadha yoo waan gartee qabbana saniin firraa ittisuun qabaatiin hamma lubbuu si baasuutti deemaa jechuu gidee owwaatis akkasuma. Kana hunda hin qaban akkanumatti manatti ol naqaniituma akka re'oota gaadaatti naqaniititti ilmaan namaachi keessatti lubbuun dabree qaamni cittaa'ee buqqaanii dhumuu jiran warri du'ees hedduu
mootummaan kun callisee jira. Mootummaan Suudii Arabiyaadhaa yoo mootummaan Itoophiyaa hin ayyaminiif xayyaara tokko fuudhee hin geessu maaliif ofirra deebisan waan ta'eef. Mootummaan kun baasii ta'e baasii koonarraa fuudhi jechuun ittiin jiru. Ilmaan namaa dhumu jira. Kanarratti mee warrummaan silaa bilisiginnaa deeggaru kunuu isaatirraan gargari maaliif callisanii jettaati. Hooggantoonnis warri mootummaa kana wajji dalaganis warri paartii bilisiginnaa deeggaranis maa callisan? Ila maal seete beektaa? Yogguu deebisuu barbaadanii turan gaafa inni aangoo irratti dhuusan gaafa ilmaan namaa galchuu jalqabisanii kumaatamaan kan walitti qabee galchuu danda'a. Har'a garuu ijoollee kana galchuu dhiisii fuula garagaree ilaaluun barbaadu. Inni kan yaadu akkamitti aangoo qabadhee mootii ta'a. Akkamitti urmii dheereffadha Oromoo irratti. Akkamitti Oromoo cabsee balleessee seenaa hadhaa galmeeffadha. Isa kanatti jira. Kan ilmaan kana baasuu danda'u ilma Oromoo qofa. Maaliif yoo jette? International Human Rights Watch jira. Amnesty International jira. Bakka adda addaatitti gabaasa gochuudha Oromoon biyya ambaa keessa jiru. Ilma Oromoo cabaa jiruuf yoo kan yaadu ta'e, ilmaan isaa biraa wareegamaa jiruuf, ilmaan isaa biraa miidhamaa jiru yoo kan yaadu ta'e, taa'ee dhaggeeffatuuf ilmaan Oromoodhaa biyya ambaa keessatti akkanatti hidhamanii dararaman jechuun mootummaarraa namni taa'ee deebii amma eeggatu nama dhagaarraa dhadhaa eeggatudha. Dhadhaan dhagaarraa hin bahu. Dhagaan jabaa waan ta'eef sigalee. Isaan kanarraa jarri kan eeggataa jiran rabbii fi ilmaan Oromootti iyyataa jiran mootummaatti mika iyyataa jiran ijoolleen achi keessa. Sababni isaa miidiyaan Oromoo saatalaayitii irra jiru uummata Oromoo biyya keessatti jirullee himee namoota danda'an achi keessaa quunnamanii. Yoo danda'amuu baate xalayaadhaan bakka adda addaatitti ilmaan kanaa iyyachuun baay'ee barbaachisaadha. Kana bichaa miti. Yeman keessatti nama 3,000 rakkina hammeenya gurguddaa reeffi namaa yoo du'e karaa irratti gatamee allaattiin soora nyaata. Inni biyya namaa keessatti kana bichaa miti Oromiyaa keessatti 1,000 hidhaa keessa jira. Ilmaan Oromoo hidhaa keessa waan jiru hidhaa kana keessa of baasuuf immoo falmii fi tokkummaan dhaabbachuun baay'ee barbaachisaadha. Wanni asirratti dhaamu Oromoo biyya namaa keessa ilaala dubbiin amma biyya Saawud Arabiyaa keessatti deemaa jiru kun. Yeroo kana keessatti Arabni ilmaan Oromoo walitti qabdee daabboo ittiin shamataa jirti jechuudha. Yoo inni gaafatti maallaqa isaan gargaaruudhaafi nama tokko hiitee nyaachisuu qabda, obaasuu qabda. Maallaqa san ofirraan baha. Yoo inni gaafatte maallaqa ijoollee aganaa falkaa qabna hiinee jirra mootummaan Itoophiyaa deebisuuf jedhanii maallaqa fuudhanii kaan ofii itti fayyadamanii daabboo gogaa jalatti darbatanii ijoollee miidhaa hamaa keessatti kufanii jiran jechuudha. Kuni yeroo ammaa kana keessattuu biyya alaa keessa qorra hammeenya rakkoo jajjabaatu jira. Inni kun nama tokkoon kan hiikkachuu danda'u miti. Kan hiikkachuu danda'u yoo ilmi Oromoo tokkoon isaa qaamni koona biraa cabee jira jedhee kariifatuuf ta'e qofaadha kan bahuu danda'a. Hiriira gaggeessuunillee bahuu miti. Amnesty International gaafachuun baay'ee barbaachisaadha. Mirga dhala namaa gaafachuun baay'ee barbaachisaadha. Hayyoon Oromoo beekan Oromoof hin jedhu barreessee waan kana galchuu qabu. Yoo kana godhe qofaadha ijoollee kana mana dhaasan keessaa baasuu danda'a. Kanan godhu taanan abiyyoota irraa waa eeggadha jechuun nama dhagaarraa waa dhadhaa eeggatu siin jedhee jira. Kanuma dubbii. Mee gadaagaa mootummaa ta'ee haa jiraatu rakkoo miti yoo biyya bulchuu danda'e rakkoo isarraan qabnu jechuudha. Mootummaa ta'uu namni isa dhoorke hin jiru maali sababni sodaan ijoollee tanarraa qabu? Kan inni gartee akka ijoollee sana hin galchine barbaaduuf ijoolleen tun qabsoo Oromoo keessatti dhugaa dubbachuuf sadarkaa takkaffaa irra jirti. Ijoolleen tun akkuma gartee mana namaa dalayyidutu hedduu nama qabsoo Oromoo gargaaru. Oromoon guutuun bareechitee beeyti. Akkasumas warri biyya alaa jiran kun warri afaan faranjiitis sirri dubbachuu danda'an warri gartee mootummaa biyya alaatiinis walitti dhiyeenya qaban. Ijoollee kanaaf maaf sagalee ta'uu didan maali? Lammi eenyuuf qabsoo yoo isaan kanaaf hin dubbanne? Ani mootummaan jedhuun kanadha amma jiraatu. Ila mootummaan jedhuunan Oromoodhaan kaleessa maal jedhan? Mangaa nuun jedhan. Isaan warri manga warri dhagaa itti himan hin dhageenye. Ilmi namaa yoo waa gaafii gaafatu kan garaan hin rifanne. Yogguu ati waa dubbattu kan dhaabannaa garaa isaaniitiin malee ilma namaati fiilingii tokko hin qabne. Ta seeraa fi heerri isaan biratti hin dalayne jechuudha. Mootummaa kan jedhamu amma fakkeenya godoo akka gaafa lammaa jedhanii tiimii lammaa qabatee dhufeessan gaafa isaan achitti aangoo walii kennanii walii daddabarsan nagaan Oromiyaa keessatti waan Oromoon barbaadu qofaa hojjetan ilmi Oromoo tokko gabaa'ee dhagaan darbatu.
mirga ofi kabachiisee jira jechuudha. Biyya ofii keessatti waan barbaade dalaguu danda'a jechuudha. Mootummaa kana bira darbee qabeenya biyya kanaa tiisuu danda'a jechuudha. Biyya kana bar biyya amma isaan mootummaa ittiin bulchina jedhanii keessa burjaajan kan ilma Oromoo ijaaree bar. Ilmi Oromoo ijaaree bar harka qullaa keessaa bahee bar. Harka qullaa keessaa bahu miti fooqii irratti ijaaree akka isaan keessa jiraatan godhee isaa karaarra jiraata bar ilmi Oromoo rakkatee bar har'a bar nyaateen bulu kumaatamni Oromoodha. Rakkina hamaatu jira. Mana amantii keessaa nama meeqatu ilmaan isaanii barsiifatee jira quraana akka barsiifatan. Ijoollee meeqatu har'a sooshaal miidiyaa kanarra maxxansaa jira viidiyoo dhuunfaadhaan gargaaraa jiran. Gargaarsa walii birmachaa jira Oromoo. Oromoon yoo of gargaare malee mootummaarraa gargaarsa hin jiru. Mootummaan qabu Oromoo. Mootummaa akka qabaadhe jedhu yoo mootummaa ceemsa mataa ofii ijaarrate qofa. Yoo biyya ofii kabajuu fi yoo ilmaan isaa akka jiraattu barbaade. Gabrummaa cabsee bilisummaa bira ga'uuf rakkoo isa muudatu kana dhandhamatu kana danda'ee bira kutuu qaba. Nama dhufaa darba afaan mi'eeffatee ani mootummaadha siin jedhu kee ta'uu hin danda'u. Huccuu nama dhufaa dhukkuun bare kiyya ta'eef uffata. Godhatan mootummaa ta'e garuu uffachuu hin danda'u. Maaliif narraa baasaa jechuudha. Kee jechuun wanna itti fayyadamtu yoo harkaan qabaatte malee wanna inni harkaa qabu kiyya ati yoo jette nama abjuu raaguu taata jechuudha. Sigalee kuni. Oromoodhaaf hojjechuun qabu. Oromiyaadhaafis ta'uun qabu. Oromiyaadhaaf ka ta'uu qabu. Mootummaa darbe keessa mootummaa shan ja'a. Gochii isaan wal godhanii fi karaan isaan deeman takka zaseem. Wanni isaan irraa barbaachisus ilma Oromoo cabsuuf ilmaan Oromoo barbadeessu. Maqaa Oromoo baatee jiraata yoo ta'e boollatti dabalu. Hayyuun Oromoo har'a yeroo Oromoon ija banatee qabsoo akkatti qabsaan beek kumaatama mana hidhaa keessa teessise. Kaleessa kijibaan raagee waan harkaan qabatee waan biraatiif himi. Godoo kaleessa karaa bal'ise. Jawaar Mohaammed faa godoo kaleessa dhugaa itti fakkeessuu baate. Kootta hin qabsoofne. Kootta teessoo tokko irra qabne. Gaafa qabatee harkaan gaate. Fakkeenya sii kenna. Taaddasaa Birruu waggaa 40 irra hin jiru. Diinaa kan qabee kenna Oromoodha. Sababni isaa mirga ofii karaa itti qabsaa'u wallaalee jechuudha. Maammoo Muzammir akkamitti du'ee seenaan isaa dhabame ofudhee jechuudha. Godoo silaa Oromoo itti birmatu ta'e. Kumaatamni silaa har'a hin birmataaf jechuudha. Har'a jaalmarroo kudhan isaan miidiyaan awwaalan kan guddoon jaalmarroo rabbi godhuu baatee silaa du'e jaalmarroo miti sirna ijaarrate malee silaa har'a marroo balleessine ja'anitti Oromoo abdii kutatee akka taa'u barbaadu. Kun maal jechuudha? Afuuffaa xurumbaa meeshaa muuziqaa viidiyoo fi wayyaaniin kaleessa taphattu sana har'a bilchiginnaa PBN ittiin taphachaa jirti jechuudha. Geema isaaniiti jechuudha. Hambaa kaleessa irraa qeerroon irraa hambiftee. Akkaataa isaan ittiin jiraatan rasaasatti laphee isaanii kennanii juntaa biyyatti galchina jechuudha. Qe'ee namaa dhaqanii yeesamee qabu qisassanii miti. Juntaa qabu qisuu danda'a. Gaafa ilma Oromoo dhiiga jiisansan gaafa lafee ilmaan Oromoo barbadeessansan silaa juntaa buqqifne jechuu danda'a. Ilma Oromootti qawwee deeffatanitti ilmi Oromoo du'aatiin biyya ofii kabachiise biyya sanitti ishii galche jechuudha. Qe'ee dhaqanii nama qe'eetti balbalatti sii galee qabuun salphaadha. Dhiira yoo taate akkatti ittiin lolan yoo beekte. Gaafa inni si nyaatuuf gaafa inni guyyaa adiin qabeenya kee fe'atu san yoo itti dhukaafte qofa ati dhugaadhaan Oromoo fi Oromiyaadhaaf jirta jenna. Har'a ati Oromoo fi Oromiyaa awwaaltee ilmi Oromoo gara itti gargar wallaale ijji isaa yaamee weellisaa Oromoo kumaatama nyaate beekaa Oromoo kumaatama ajjeeseetiin mootummaa ta'uu hin danda'u kuni gabroonfataadha malee. Gabroonfataan maqaa adda addaa qaba. Bifa adda addaa qaba. Seenaa adda addaa qaba. Fakkeenya fudhan Mangistuu Hayilamaaraam gocha hafiyyoota har'a godhaa jiru kana godhaa ture. Ilma Oromoo ajjeesuun, hidhuun, balleessuun, xiqqaa jalatti ilma haadha jalatti dhabamsiisuun gaafa ta'anitti galatti baqatu dhabeet zumbaabeetti baqate. Har'a garuu seenaa Mangistuu Hayilamaaraam gaddeebisanii TV Abashaatiin nutti afarsaa jiru. Maal agarsiisa? Ilmi Oromoo akka seenaa isaa yaadatuuf, hafiyyootiin akka keessatti of arguuf kuni kan agarsiisaa jiran, kana kan godhaa jiran sirna nafxanyaatiif Oromoon. Har'allee abdii irraa hin qabu. Barullee irraa hin qabaatu. Kan abdii irraa qabu rabbii fi jaalmarroo irraa qabaata. Dhugaa sitti maal? Eenyu akka abdii horatu kan hin gadde ammajjii tokko nu agarsiisee jira. Sabboonummaan isaa Oromummaa isaatiif haga gatii qabate. Maatii waatiin isaa gaafa wareegamu. Gaafa qe'eetti qabsaa'ota maatii kumaatama biraa qaban kan laalu. Har'a maal jedhe? Godoo mootummaan kun metireyesii meeqa qabaate irra akkati ittiin qabsaan argee jira ilmaan keenya baree jira. Tooftaa kalees Alii Cirrii Joobirii itti garagalfate. Waaqa guutuu waraana kumaatamaan bosona keessa deemetti seenaa isaatiif akka guyyaa takka dongoo dhibsanii hin beekne har'a karaa ittiin baasanii ittiin daldalatu. Muuzeemii ittiin dhaabanii ittiin daldaluu barbaadu. Garuu
oromoof jecha jabaa fi akka ho'a ofii qaamni isaa du'ellee jecheen ijoolle sun aloota keessatti akkan duunetti lafa kaanii deeman jechuudha. Nadhii gammadaan deebisu ta'an dhaloonni kun guma Hacaaluu Hundeessaan baasu ta'anan guma jaallawwan wareegamaniin baasu ta'anan beekaa oromoo mana hidhaa keessaan baasu ta'anan wallaalaa oromoo biyya ambaa keessatti dhukkaanfame kan hin baasu ta'anan oromoon hin jirtu oromiyaan hin jirtu jechuudha. Maalif diina jala jirtaa jechuudha. Nama siree sirratti afatee sirra ciisu narra maa ciifte jechuun hin danda'amu. Isa san ofirraa kaasuun tokkummaa afaanii afarsinu kana dhiisuu qabna. Tokkummaa dhugaa biqiltuu qabna. Yoo ilmi Oromoo tokko badiin irra gahu quuqamuu qabna. Yoo intala Oromoo takka balaan hamaan mudate somnee irratti duuluuf arrabsuun diinatti saaxilu godhan ta'in gorsaa fi tooftaa inni ofirraa qolatuun barsiisuu qabna. Ijoolleen Oromoo keessa keessaan harkaan wal qabachuu qabu. Bakka kanan goonetti Itoophiyaaf hin qabsoofne Oromiyaaf hin qabsoofne gidduutti nama bishaan gabatee keessa yaa'u taata jechuudha. Bishaan gabatee gamaa gamana dhaattee tuma jiraata jechuudha. Kabalameetu si galee. Kanaafi Oromoof Oromiyaadhaaf yookaan dhugaadhaaf kan qabsooftu ta'e eenyuun Oromoo wareegama kafaluun dirqama jechuudha. Qabsoo tanarratti jechuudha. Qabsoon amma keessa jiru qabsoo lubbuu gaafatu. Qabsoon amma keessa jiru qabsoo hidhannoo daran jabaa gaafatu. Qabsoon amma keessa jiru dhaloota duubaan itti guddisuu gaafatu. Qabsoon amma keessa jiru dhaloota itti qaruu gaafatu jechuudha. Kanan jedha. Mee gadaa warra piroofeesaraa jira, daftooraa jira, biyyoota alaa kanaa warra sabni keenya kun abdatu. Warri kun maaliif dubbachuu dhiise waan ijoollee Suud Arabiyaatti hidhamtee kana? Maaliif mootummoota addunyaatti xiyyuu dhiisame? Dhaabbata warra mirga dhala namaa falmuu jira miira addunyaa kanarra. Jira kana moo akkamitti mee maal itti naa dhaabna? Taayitila baay'ata. Taayitila beektaa waan maqaa bichaa kenna maqaa bichaa baay'ata. Fakkeenya. Sooshaal miidiyaa gad dhufee amma fakkeenyaan dubbataa jira. Dooftara miti fakkeenyaaf piroofeesaraa miti ilma Oromoo rakkataa wallaalaa tokkoon dastaa'ee si wajjin mareetu kana jechuudha. Rakkina gabrummaatu na dubbisaa jira jechuudha. Namoota taayitila baatanii ka Oromoodhaaf bu'aa hin baanne ka Oromoof gabbayee waa godhuu hin dandeenye gaafa Oromoodhaaf waa bu'e immoo ka maqaa ittiin moggaasuudhaaf taa'u kumaatamatu jira jechuudha biyya alaa kana keessa dhugaa sitti hima. Bukoo jireenyi biyya alaa kana keessa jiru waan sitti hima. Jiruu biyya ambaa kana keessa jiraatu Oromoo. Gadadoo biyya keessaa san jiraata. Inni biyya keessa jira dandamatee jiraata. Dhaamus sukkuumatee jiraata. Ta biyya namaa keessa jiru ijaan arga waan du'ee dhufe itti mul'isan jechuudha. Akka inni rifatee biyya namaa keessa biyya biraa barbaadee baqatutti godhaa jiran jechuudha. Har'aati piroofeesara dooftara warra jennu erga dooftarummaan isaa saba isaatiin oolle erga piroofeesarummaan isaa ilma Oromoo hidhamu hin dhiine kiisii keessa maqaa baatee maal godha maqaa ka baatee du'ee bar kumaatama homaa hiikan qabu bar. Maqaan yoo itti fayyadamteedha. Waan baratte san yoo saba keetti hamma tokko sharaftee ittiin gargaarteedha. Gaafsan ati beekaa jedhamuu dandeessa. Wallaalaan intarneetirraa dubbataa oolu fi piroofeesarri mana keessatti dubbataa oolu yeroo kana keessatti akka biyya alaa kana keessatti dhugaa sitti himaa. Ijoollee intarneetaan moobaayila ofuntura keessee agartee diinatti fuula ofii agarsiiftee kallattiidhaan wal waraanaa ooltu qabsaa'ota dhugaati. Dhugaan sitti hima. Warri har'aati barre godoo kaameeraa akkana qabde kan rifatu jira dooftara ta'e piroofeesara ta'e nama dhugaa dubbachuu danda'u. Biyya kanatti keessatti biyya jiru kana keessatti dhugaa sitti hima ispeeshaalii dhiiga namaa qocanii biyyatti gurguruu danda'an keessan jira. Piroofeesarri tokkoof dooftarri tokko hanga inni gatii qabu beenna. Hamma saba isaaniitiif hojjetullee beenna. Garuu biyya keenya keessa maqaatu hojjeta malee maqaan immoo maqaa homaan godhu isaafis hin oolu seenaafis hin ta'u. Namni garuu dhugaadhaaf du'e seenaa qaba. Bakka dhalootatti achi dabarfamu. Har'a dooftarri piroofeesarri tokko as keessatti yoo du'e biyyootitti dabalamu malee seenaan hin qabu jechuudha. Dhugaan sitti maali? Maaliifii kun warri callisuun immoo Oromoodhaaf furmaataa miti. Yeroon itti callifnu godhan ta'in yeroon halkanii guyyaa huunee wal qabnu diinaan. Yeroo halkanii guyyaa saaqinsa dukkana lammata nurratti ijaarraa 27 kubee kan ofirraa saa'inu jechuudha. Isa kanaaf immoo nuti afaaniin dubbiinii miti hojiin itti agarsiisu. Warra piroofeesara jiru wallaalaan Oromoo wal qareetiin wal agarsiisu walitti hirmaachu waliin dhiyaatu fakkeenya anoositti siqee barbaas sirraa bara ati onatti siqee bara waan irraa barta kuni maal agarsiisa jabina Oromoo aadaa safuu duudhaa akkatti wal barsiisan beeka ilmi Oromoo kalee bara hayyuu sirna gadaa dhugaarra bara har'a feekii mootummaan maqaa sirna gadaa baatetiin Oromoo ittiin cabsuudhaaf yeroo gargaraa sirna gadaa ijaarra jechuun ilmaan Oromoo dhiiga ijaaraa deeman jechuun kana hubachuu qaba piroofeesar biyya ambaa keessatti. Tole galatoomii gadaa egaa akkuma addunyaa guutuu sobee Noobel fudhate abiyyiin biyya kanallee dhufee gaafa dura biyya qabatu sanii namoota tokko
mana hidhaa keessatti dararamaa jiru hunda kaanis mana hidhaatii galchee deemee hamma san ilaalaa ture. Mootummaa biyya kanaatillee akkasii sobaa ture jechuudha. Akka isaa inni kun sobaa ta'e jarri bilisiginnaa kunis osuma beekaniitiiti beekaa callisannaa fakkaatti asumaan dhimmi dhimma walootii dhimma siyaasaatii miti warri silaa bilisiginnaatilleen ijoollee kanaaf sagalee ta'an jaani dhaamsa qiyyadhumaati asumaan yaada waliigalaa nuuf dhaamiif daawwattoota keenyaa fi qophii keenya gaama goolabbii deemnaa jechuudha. Yaa dhugaa keetti. Ani wanni yeroo baay'ee mootummaa kanarraa eegu beekta. Wanni inni gaffiitu hunda ani kijibatti fudhadha. Harraa miti kijiba viidiyoodhaa kumtaalaan kabaatanii deeman. Jaarraa Oromoon itti cabe kanarraa qabanii hanga har'aatitti Oromoo cabsuu, hidhuu, gidirsuu, ilmaan Oromoo madeessuu, wallaalaa Oromoo dhabamsiisuu, namoota 253 ukkaamsanii as buutee dhabamsiisan nadhii gammadaa fa'aa waliin. Namoota 163 gabrummaan gurgurate mootummaan kun mootummaa gumaati. Ilmaan Oromoo maastar pilaanii irratti dhuman 20,000 isaanii dhiyeessuun ilma Oromoo beekaan Oromoo yoo wallaalee dhiise wallaalaan Oromoo dhiisuun qabu dubbii kana. Isa aanolee irratti murame san caalaa taasisuun gorsu bara ati qabsoo keessa bara sirna kanatti dammaqee ilmi kee yoo duusi akka malee lafee si cabsa akka malee garaa si guba. Har'a kan garaa nu gubaa jiru isuma du'e kanaayyuu dhiifne isuma ajjeefame kanaayyuu dhiifne. Itoophiyaa ijaaruutti meeqatu galee ture yeroo sana har'allee jalatti meeqatu masiin meeqatu har'allee deeme isaan jalatti wal horaa jira isaan jalatti biriidhaaf mallaqaan lafaan biyyootitti kaan ilmaan Oromoo dabalaa jiran waan biraati miti dacheen Oromiyaa dachee jannata waan taateef isa san nyaachuuf ilma Oromoo kan dirrisan waan biraati miti ilma nama foon namaa nyaatu kan nyaatu qabeenya Oromoon achi keessaa qabu waan beekuuf lafa Oromoo hanga ilma namaatii taatu waan beekuuf. Isa kanaaf cabsaa jira. Mootummaan jedhuunaan mootummaa afuufee ilma namaarratti sobee jiraatu. Mootummaa asii achi bofti yoo bara bofum kana bofa gurraacha isaanii kan agarte tamilili kennurratti as bahee kan agarte qixxeemmata yoo murte bara biyyoo muuxatee sitti deebi'a beekta. Sirni isaanii kun sirna Oromoon ta'an nu abiyyoota irraa dhimma hin qabnu bara. Dhimma hin qabnu sirna kana waan gaggeessuuf isatti iyyaa jirra. Badhaasaa miti abbaa badhaasaa lafa fudhatee rabbi isaa godhe maal nu ga'een. Nu dhimma namaan qabnu waan yoo namaan qabnu waan inni nu qabnu sirni Oromoo irratti deemuun kun sirna keenyaa miti. Sirna nu barbaannu miti. Lafa itti nu deemu miti kun. Lafa nu laganne lafa dhiiga keenya gumaarraa qabnu nama ilma keenya gumaarraa deebisuu barbaannu. Sirna kana kalmaa yookaan baqatu ta'e Oromoo furmaata yoo achi keessa ta'e akka mangistuu ilmaara yookaan lafti seenu waaqa seenu achumatti hafa jechuudha. Kanan jedhaan. Galatoomii gadaa yaada bal'aa uummata keenyaaf ibsitee egaa asumaan gaa daawwattoota keenya nagaa nuudhaame ni goolabna jechuudha. Waan dubbatame irratti ammoo uummanni keenya hojjechuu qaba dubbachaa oluu qofaa miti. Dhugaadha yaada nu kaafne achis waa baay'ee kaafte garuu wanti amma nurraa dubbanne kun Oromoon hin beeka. Dubbii kana yaadachiisuuf nu amma fakkeenya wanna hin tuqamne jiru wanna Oromoon hin dubbanne jiru waan dubbiitiin lafatti hin hambeef. Isa kanaaf walitti qabne dokumentarii goona. Dokumentarii waan goonuuf dhaloonni Oromoo har'a sarchi godhe intarneet irraa waan argatu. Akka argatu. Akkaataa isaan itti argachuu danda'an immoo karaa adda addaa beekan Oromoo mijeessuun baay'ee barbaachisaa. Maallaqa irraa har'a waa eeguu dhiisuu irra jira. Maallaqa gaafa bilisoomte maallaqatti deebita. Har'a garuu maallaqni lubbuu saba keetii bituu hin danda'u. Lafti lubbuu saba keetii bituu hin danda'u. Kanaafi sagantaan har'aa qabanne kana fakkaata. Kuni Shabboo miidiyaati. Miidiyaa nuufsii irratti guyyaa maraa kunoo namas finnee yaadota garaagaraa finna yaanna irraa finnee kunoo kana fakkaata waan biraa waan dabaluun qabuun. Markamu keetiif galatoomii atillee cimteeti dhiyeenyatti hojjechaa jirta miidiyaa kanarrattis gama miidiyaa keetiinillee jabaattee jirtaa jabaadhu kanuma gaa Oromoo waanuma danda'uu godha nama osoo waan danda'u godhe silaa qaata bilisoomne. Tole egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya jaalatamu ilmaan Oromoo kan nu daawwachaa jirtan kabajaadhaan qophii keenya hordofuudhaaf guddaa galatoomaa isiniin jechaa qophiin keenya kan tanaa kana fakkaataa gaama qophii biraatiin walitti dachaa nutti nagaarra nu turaa isiniin jenna. You are right hand of Oromo's tribe. You can change the current shoe. Your tenure is falling down. Oromia is calling you.
so stand up girl stand up jala bobbaaf galmi isaanii finii isaanii jiran qabsoo wal jaara saba isaaniif jecha laatan lubbuu qaanii isin cinaa jirra jennaan qeerroo dhaane bobaadiinaa jala bobbaaf galmi isaanii finii isaanii jiran qabsoo wal jaara saba isaaniif jecha laatan lubbuu qaanii isin cinaa jirra jennaan qeerroo dhaane Kero shamarran hin hafnee dubartummaadhaanii rifeensa goggogaa qaruuraan aadamanii soolii sillaafisnee gurmuu shamarranii falmaa firiisuudhaan kan wal jaaranii shamarran hin hafnee dubartummaadhaanii rifeensa goggogaa qaruuraan aadamanii soolii sillaafisnee gurmuu shamarranii falmaa firiisuudhaan kan wal jaaranii. Finiisaatii jiran qabsoo wal jaarani saba isaaniif jecha laatan lubbuu qaanii isin cinaa jirra jennaan qeerroo dhaane bobaadiinaa jala bobbaaf galmi isaanii finiisaatii jiran qabsoo wal jaarani saba isaaniif jecha laatan lubbuu qaanii isin cinaa jirra jennaan qeerroo dhaane. Kanaaf bakka laannee boonni qeerroowwanii daddaraarsaa jiru falmaa finiisaniya. Kanaaf bakka laannee boonni qeerroowwanii daddaraarsaa jiru falmaa biqilchaniya. Barree dhaabbatanii kaayyoo firiiranii bilisummaa sabaaf lubbuu dabarsanii. Barree dhaabbatanii kaayyoo firiiranii. Kero ya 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 kero
shamarrani nafte dubartummaadhaani rifeensa goggogaa karooraana damani sunii sillaafisne burmuu shamarrani falmaa filiisuudhaaf kaan wal jaarani barata barsiisaa shamarran dargaggoonni lubbuu laman duutu jechuun dhaadatani itti fuufan falmaa bakka iyyuu ka'ani oromiyaa wal ga'ee gamtaan qeerroowwani magariisa jinkan koko adda bilisummaa oromoodha dhamni kan koko kan garagara hujiirtuun biftuun odaadha mallattoo koo waraana bilisummaa oromoodha hiriirri koo siinan ta'ee lola diinaa lubbuun fi sodaadhu hin hafu yoomuu jira si biraa jajjabee jabaadhu hin hafu yoomuu jira si biraa jajjabee koo jabaadhu kaatu wala boomtaa ala argataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa sochootu sochooftaa mirga argataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaatu wala boontaa ifargataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa kaatu wala boontaa mirga argataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa kaatu wala boontaa ofina boorchitaa. Jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa. Magariisa jinkan koko adda bilisummaa oromoodha dhamni kan koko kan garagara hujiirtuun biftuun odaadha mallattoo koko waraana bilisummaa oromoodha hiriirri koko siinan ta'ee lola diinaa lubbuun fi sodaadhu hin hafu yoomuu jira si biraa jajjabee jabaadhu hin hafu yoomuu jira si biraa jajjabee koo jabaadhu kaatu wala boontaa ala argataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa sochootu sochooftaa mirga argataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa. Kaatu wala boontaa ifargataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa kaatu wala boontaa mirga argataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa kaatu wala boontaa ofina bulchitaa jabaadhu lammii koo. Jabaadhu lammii koo kaasutu furmaataa.
Kinchila tita gabuma, kichil te manabate Migali bala mi wange, obsuda tabde ekini nete Zinara ghe idate o, bozona ghe digalte e Zinara ghe idate e, bozona ghe digalte o Gamesa ho hayubia Naaba oromia oromo Wabo onko warana bilisuma oromo Aba o Daba masene jatani Odu shirati lami urjaje sitani Vite sobati umaburjitani Azoitan, dubatan, sobdan, sobdani Abahon, warana, bilisuma, oromo Abahon, kero, bilisuma, oromo Hore, hore, bitin soba, isinar kati, jichire Kinchila tita gabuma, kichil te manabate Migali bala mi wange, obsuda tabde ekini nete Zinara ghe idate o, bozona ghe digalte e Zinara ghe idate e, bozona ghe digalte o Gamesa ho hayubia Naaba oromia oromo Wabo onko warana bilisuma oromo Kawwe kabato da setani Aba on aikatu jesani Sagaltami nama hirrampan setani Azoitan walai hinikatu hinikatu Abahon warana bilisuma oromo Abahon kero bilisuma oromo Hore hore itin soba isinar kati jichire